Amma waan gartee adawwiin isaan hin goone isaan wal godhan. Harargee, Arsii, maali jaanee. Walaakin ajaa'iba. Insha Allah arraan tana asrii booda dubbuma Harargee fi Arsii tana insha Allah liivii irraa dubbanna. Bi'iznillah. Baadal asr. Ummata qawmii mataa nu nyaatte. Dargaggeessa mataa nu nyaate. Karaa Yaman kana, karaa Su'udii kanaan. Aya. Rabbu samaawaati ay khaaliqu samaawaati. Rabbii gartee samii torban uume. Wal ardi yaani khaaliqul ardi Rabbii dachii torban uume. Wamaa baynahumaa yaani bayna samaa'i wal ardi samii fi dachii jidduu waan jiruus tasaati. Khaaliqu samaawaati wal ardi yaani rabbu samaawaati Rabbii samii torbanii laal. Samii torban uumee ka harkaa qabu tasaa ka taate dachii torban uumee ka harkaa qabu kasaa ta taate isaa qaba. Laal. Wa maalikuhumaa wa mudabbir ka harkaa qabu isaa ka gara gaggalchu isaa samii torban keessa waan jiru ka gara gaggalchu isaa dachii torban keessa waan jiru ka gara gaggalchu isaa wamaa baynahumaa bayna as-samaa'i wal ardi wa maalikuhaa wa mudabbir ka harkaa qabu isaa ka gara gaggalchu isa qilleensa kana gartee abbaa fedhe gartee irraa mulqa. Fa'abuduhu isa gabbara fa'abuduhu jechuudha. Fa'abuduhu isa gabbara. Isa gabbara fa'abuduhu. Isa gabbara waan biraa gabbaruu dhiisaa. Isa gabbaraa fedhinnaa rubbuu gabbaruu dhiisaa. Wasxabir li'ibaadatihi. Laal. Fa'abuduhu ay wahhiduhu tokkichoomsi isa. Wahuwa almustahiqu lil'ibaada. Ibaadaa namni haqa godhatu isa. Samii kophaa isaa uume, dachii kophaa isaa uume, wanni samii dachii jidduu jirtu tasaati. Isaa gara gagalchaa, isaa akka fedhe godha. Fa'buduhu wasxabir li'ibaadatii obsi. Ibaadaa Rabbiitiif jechuudha. Wathbut irra sabadhu. Hal ta'lamu lahu samiyyan? Ay laysa lahu mathiilan wa nadhiiran qixxaawaa hin qabu fakkeenya hin qabu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Amma hal ta'lamu lahu samiyyan maqaa akka Rabbii namni qabu jira. Allahitti namni yaamamu jira. Rabbi jedhanii namni yaaman jira duniyaa tanarra. Rabbi jedhanii namni yaaman jira. Maqaa akka Rabbii namni qabu jira. Laal. Allahin namni yaamamu jira. Hal ta'lamu ni beeytaa lahu Rabbiif gartee. Samiyyan yaani nadhiiran shabiihan ka isa fakkaatu ka isa qixxaa'u jira. Hin jiru. Hin jiru jechuudha. Hal ta'lamu lahu samiyyan yaani nadhiiran wa shabiihan jechuudha. Qixxee qaba, fakkaataa qaba, hin qabu. Laysa kamislihi shay'un wa huwa samii'un basiir. Walaakin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala arshii olitti oltee ey naam oltee olta'iinsa isaan male. Harka ni qaba, ee ni qaba harka isaan male. Walaa naquulu al-quwwa. Al-yadu bimaanaa quwwaadha hin jennu. Waadhaa aqiidatul jahmiyyaa wa aqiidatul mu'tazilaa. Aqiidaa jahmiyyaa warra gartee Jahm ibn Safwaan warra gartee Yahuudaan bittee ummata kana gartee akka malee goote. Garee Yahuudaati. Biduuni shakkin. Aqiidaan tun achirraa dhufte. Aslii warri gartee sifaa Rabbii dide alladhiina ankaru sifaa Rabbii warri dide Mu'axxilaan, Jahmiyyaa, Mu'tazilaa, Jahm ibnu Safwaan, Ja'd ibnu Dirham. Silsilaa gartee eenyurraa fuudhan? Labiid ibnu Asam irraa fuudhan. Yahudaa achirraa dhufte jechuudha. Namni gartee dura Tawraat makluuqa je'ee eegale, Quraanni makluuqa warri je'e isaanii jechuudha. Aya. Wayaquulu al-insaanu ayidhaa maa mittu lasawfa ukhraju hayyan. Laal waan jedhu ilmi namaa kun. Ilma namaa ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumee mataa jabaachuurraa, nama dhage'uu dhabuurraa, aboo waan akkanaa dhiisaa sin dhage'an. Aboo waan kana godhaa sin dhage'an. Ilmi namaa akkatti mataa jabaatu laaladhu ati. Wayaquulu waan jedhu al-insaanu ilmi namaa kun ayidhaa maa mittu lasawfa ukhraju hayyan. Rabbuma isa uume kana hay. Awoo wayitaan du'e ani deebi'eetiin kaafama je'ee lola. Je'ee lolaa jechuudha. Ana kaafama. Eegaan du'e hin kaafama. Egaa je'ee gartee hidda facaasee lola. Wayaquulu waan jahu al-insaanu ilmi namaa kun ayidhaa maa mittu wayitaan du'e lasawfa ukhraju hayyan. Hay lubbuun na godhamteetiin hanganaa kaafamuu ta'a. Egaa awalaa yara al-insaanu sa ilmi namaa kun hin arkuu boo annaa nuti khalaqnaahu min nuxfatin bishaan ispaarmii sanirraa isa uumne fayizaa huwa khasiimun mubiin eegasii kunoo dardara ta'ee afroo filatee gartee moromee gartee dhaabbatee ani namni na kaasu hin jiru je'ee mormaan agartanii isin. Wadaraba lanaa mathalan wa nasiya khalqa fakkeenya nuuf godhee bar uumaa isaa irraanfatee jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qaala waan jee man yuhyii al-idhaama lafee tan akkana qabeeti man yuhyii al-idhaama wa hiya ramiim rafeen madaaraa taateen eenyu jiraachisa. Lafee reefka gartee qabrii baaseeti ilmi namaa mata jabaata. Hin dandeessu. Galee? Hin dandeessu jechuudha. Lafee qabeeti gartee qabrii keessaa baasee amma Mahammad gartee kunoo lafee tana gartee Rabbiin jiraachisa jaa lafee dhukkooytu tana. Qaala waan jedhu man yuhyi al-idhaama man yuhyi al-idhaama eenyu ka jiraachisu lafee tana wahiya ramiim isii daaraa taate. Qul jiin yaa ergamaa kiyya yuhyiihaa ni jiraachisa jiin yuhyiihaa ni jiraachisa jiin alladhii ansha'ahaa awwala marratin Rabbii dura isii uumee jiraachisa jiin wahuwa bikulli khalqin aliim. Idan ilmi namaa laaladhu waa lama dide. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hadiis sahihaatti dhufna yuuziin ibnu aadam wa kadhabanii ilmi aadam na kijibsiisee sigalee yuuziini azaa godhuu laal duuba. Wayaquulu al-insaanu ilmi namaa kun aidaa maa mittu lasawfa ukhraju hayyan aboo waytaan du'an amma jira amma sirrumatti namaan qabrii kaafama ja amma inni kaafama waan hin taane kaawatun aboo Rabbiin bar je'een si kaasuu uumaa tee ta duraaniituu dhabamarraa si argamsiise kaasuun si kaasuun narratti laaftu. Aadam biyyee irraa uumee egaa amata dhibba meeqa gartee aduu keessa gartee taa'ee qawu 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 jee kokkoteetti ruuyitti afuufee qaama laafaa godhee barboo. Okkotuma ati waatti bilcheeffattu tan takka qawu qawu jettu tan. Egaa وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه إسرة لافتو. حديث سيارة وانجي يقول الله سبحانه وتعالى كذبني ابن آدم ilmi Aadam na kijibsiise. Mee dhageeffadhu hadiisa kana. Kadhabani ibnu Aadam walam yakun lahu an yukadhibani. Na kijibsiisuun isaaf hin taane, na kijibsiise ilmi Aadam. Wa azaanii ibnu Aadam ilmi Aadam azaana godhe. Walam yakun lahu an yuudhiinii azaana godhuun isaaf hin taane. Ammaa takdhiibuhu iyyaaya, na kijibsiisuun isaa san, faqawluhu, jecha isaati: lan yuciidanii kamaa bada'anii, Rabbiin gartee akka duraan na uumeetti gartee eegaan lafee ta'e daaraa ta'e na kaasuu hin danda'u je'ee na kijibsiise. Ani immoo siin kaasaan je'eeni, inni immoo nan kaastuu je'ee na kijibsiise. Laala. Haya. Nan kaastuu, kaasuu hin dandeessuudha bara. Subhaanallah. Walaysa awwalu khalqin bi'ahwana calayya, uumaan duraa narratti gartee jabduu miti jedhe. Walaysa awwalu khalqin bi'ahwana calayya min aakhiri, uumaan duraatuu narratti hin jabaanne, isa kaasuun gartee narra jabaatti. Wa ammaa azaahu iyyaahu, cinqiin inni gartee azaan inni cinqiin azaan inni na godhe, inna lii waladan, ilma qabdaa, ilma qabaa Rabbiin je'e. Shuf, yuuziin ibnu Aadam, inna lii waladan wa ana al-ahad as ahadu samad alladhi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ilma qabanaan jaan na kijibsiise. Ilmi Aadam kun tara takka na kijibsiise, tara takka ilma qaba jaa. Laal, kaan eegaan du'een kaafamu jaa, kaan gartee kun hokkana. Bani Aadam eegasii duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jedhu: awalaa yadhkuru al-insaanu, sa ilmi namaa kun hin yaadatu, annaa khalaqnaahu min qablu, asiin duratti, walam yaku shay'an, isaa waan takka keessa hin jirre nuti dhabamarraa isan argamsiifne. ويقول الإنسان وإذا ما مت لسوف أخرج حيا، eegaan du'e gartee jiraa ta'eetiin kaafamaa, eegaan du'e in kaafamaa je'ee kadidu kana. Awalaa yadhkuru, hin yaadatu, al-insaanu, ilmi namaa kun, annaa khalaqnaahu min qablu, akka amma dura isa uumne hin beeku, walam yaku shay'an, isaa waan takka keessa hin jirre. Hal ataa ala al-insaani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkuura, takka dubbatamaa kan ta'e ilmi namaa kun dhabamarraa argamsiise. Galee? Fawarabbika, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ifumaaf ifi kakata. Fawarabbika, yaa ergamaa kiyya, Rabbii keeti kakadhe. Lanaxshurannahum, isaan kaasuu teenya. Fawarabbika lanaxshurannahum, aqsama Rabbu tabaaraka wa ta'aalaa binafsihi alkariima. Lubbuu isaatiin kakatee, fawarabbika, Rabbii keeti kakadhe. Lanaxshurannahum, isaan kaasuuf teenya. Warra qabriidhaa eega duuneen kaafamnu jedhu kana, lanaxshurannahum, isaan kaasuuf teenya, walitti isaan qabne. Washayaaxiina, shayxaana isaanii fi shayxaana gabbaranis, sanama gabbaran, ka dhagaa gabbaru, ka muka gabbaru, waan gabbaranii wajji isaan kaasuu teenya. فوربك لنحشرنهم والشياطين، شيطان وان جبرني وجه قرتي أنه لا بد أن يحشرهم جميعا وشياطينهم الذين كانوا يعبدون من دون الله، شيطان ساني ربي أسي جبرني وجه قرتي خاصفتين. إيجاسيو ثم إيجاسي أه لنحضرنهم، إسام فينا، حول جهنم جثيا، جهنم gartee moggaa jahannam isaan fiduu teenya. ثم لنحضرنهم، isaan finna، حول جهنم جثيا، isaanii jilbiiffatee gartee tanbarkakiin beeytaami. Uskuulatti gaafa dur gartee gidee ati badii daleeyte tanbarkak sin jaa, gartee jilbiifadhu, jilbiifadhu. Yaa subhaanallah. Isaanii jilbiiffate gartee hawla jahannam jisiyyan, isaanii jilbiiffate gartee jahannam duratti isaan guuruu teenya. Hawla jahannam, moggaa jahannamitti. Summa lanuhdirannahum hawla jahannama jisiyya, haala jilbiiffataniin jahannam biratti isaan guuruu teenya. Warra gartee eega duuneen kaafamnu je'u kana. Hawla jahannama jisiyyaa, warri gariin gartee qiyaaman dhadhaabbatan. Walaakin jilbiiffachuu santu tafsiira santu irra gaarii. Wallaahu alam, Rabbi haa beeku. Isaanii jilbiiffatu gartee achi wali qabna jahannam duratti, ulaa jahannam duratti, hawla jahannam. Thumma, eegasii, lananzi'anna min kulli shii'atin, garee cufa keessaa laa warra mataa jabaatu, akaabira mujrimiyaa gurguddaa keessaa luqqaafna. Qobbay. Qobbay atis. Qot. Isin warra gartee duniyaa irratti waan akkanaa godhuu tureemi. Isin warra duniyaa irratti gosummaa oofee gartee ummata waliin fixeemi. Qobbay. Naawuta. Bay jenne moo bay. Bay. Siimi. Siin baana moo qobbay. Qotatis. Thumma lananzi'anna min kulli shii'atin, ay min kulli ummatin, cufa ummata keessaa jechuudha. Cufa ummataa keessaa. Baa jenne boo baa, kotta bay, kobbay. Thumma lananzi'anna, luqqaafnee baafna, min kulli shi'atin. Min kulli shi'atin. Thumma lananzi'anna, luqqaafnee baafna, kobbay. Bishidda harkisanii baasan. Humnaan jechuudha. Min kulli shi'atin, min kulli xaa'ifatin, garee cufa keessaa. Garee cufa keessaa kotaa baa jennee baafna. Garee badii guruuppii qabdu. Gaangastaroota gartee guruuppii. Garee badiidhaa waan gootu cufa gartee qilleensa kanarra dura gabbaaftu. Waan dalagan, waan wal fixan. Yoo nama kana tuman asirra nuu gabbaasan. Nama kana gartee makiinaan harkisanii nuu gabbaasan obboleessuma isaa. Isin obboleeyyanii, isin maali yaa obboleessoo? Egaa ani qoomummaan akkam ummata rahmata hin qabne, ummata rahmata waliin goone galee rakkoo uumaan beekan, barnoota duniyaan qaban, kaakiraan qaban, maal jettaa warra kana meeyaa? Qoomii barnoota duniyaa hin qabne, barnoota akiraa hin qabne, laa duniyaa wala akiraa. Ummata akkuma gartee biyyaa bahee jiru.